Magarsaa yookaan Abiyyi Ahmad mootummaa Abiyyi Ahmad deeggartaatiin ajjeesaa yookaan waraanni Marroo jechuudha. Yookaan waraana Sudaan miti Wallagga keessatti dhaqee kan uummata Oromoo keenya nu harkatti fixaa jiru. Beektaa yeroo baay'ee kan na gubu akkatti isaan dhaabbileen Oromoo kun uummata Oromoo kana tuffatan kanatu na guba beektaa. Inuma na guban keessa kiyya. Artist Umar Suleemaan baay'een jaaladha. Waggaa 15 moo 16n har'aa fayyaaleessa namaati beekta. Waan itti hin fakkaanne fuulduratti bahee kan aartiidhaan qeequ jechuudha. Yeroo sanatti kuunnootiin kunoo taateen ni jedhee sirbaa ture sun sirbisaa sun maalirratti akka inni sirbe eenyu akka inni qeeqe walleessaa sanarraa nu hubanna beekta. Dhaabbachuu qaba uummata keenya irraa. Uummata keenya nu harkatti hin fixinaa. Sodaanni miti kan manatti teenyu. Daninnatiin wayyaanee otoo faana nu dhooftee nu faana deemtu biyya 21 irra naanna'ee tan biyya tokkittiitti kooluu galtummaa otoo hin gaafatiinan biyyatti deebi'e. Gantummaa miti kun. Silaa orma irraa otoo dhalanne nu faarsanii hin fixani beekta. Kasayyoon jedhee of faarsuuf. Sababuma maaliitiin Oromoon duuti har'a? Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuu ni dandeessa. Maalis amma Amaarri ol kaatee Jawaar Mahammad kana isa koompitara wayyaanee raasaa bahe kana iyyuu Yamaniidha jettee miti inni rakkoo hin qabu. Abiy Ahmad, Dr. Abiy Ahmad silaa imaanaa uummata Oromootti kenname Araat Kiiloo fudhatee seene dhaabbilee Oromoollee kadhatee kan galche isa. Nama maqaa qabsoo Oromootiin qabsaa'u xinnaa guddaa hunda kadhatanii kan galchan lammaa faana isaani. Waan saayikoolojii Oromoo kanatti bu'u, waan beeta mangistii kana keessatti hojjetamu hunda Walitti bu'iinsa dhaabbilee Oromoo dabalatee walitti bu'iinsa Oromoo walitti fiduu kan hojjechuudhaaf maa Daawud Ibsaa faana hin mari'atin? Maa Jaawar faana hin mari'atin? Maa Mararaa faana hin mari'atin? Namoota isaan kadhatee galche kana hunda maa hin mari'atin? Hawultii Haayila Sillaasee Minilik miti kan seexanaallee achi keessatti dhaabuudhaaf maa isaaniin hin mari'atin? Waan inni godheef isatu beeka. Garuu Oromoo walitti buusa taanaan dhaabaa miti bar kan uummata Oromoo asiin jijjiirama kana kan fide OPDOs miti, ABOs miti, OFCOs miti, OFDOs miti. Garuu qabsaaniiru karaa itti amananiin isaan hundi isaanii. ABOn umurii isaatti fixeera. Hayyoota Oromoo gameessa meeqatti dhabneera. Goota Oromoo bakka bu'aa hin qabne hundatti dhabneera maqaa ABOtiin. Amma kunoo dheengaddaatti dhabaa jira. Har'allee kichuun Oromoo maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin dhumaa jirti. Laga keessatti. Oromoon dhumaa jira. Isaa miti. Jijjiirama kana akka akka Abashaan mangaanuun jette kanatti manguma kanatu yaa'ee wayyaanee dhukkee irraa kaasee qeetti galche. OPDO keessaa immoo adda durummaadhaan yeroo bar Lammaa Magarsaan fuuldura bahee falmu sana bar OPDO keessaa Lammaa Magarsaa qalchiisuudhaaf kan ishiin olii gadi shirrisaa turte hedduudha bar sajjeesisuudhaaf hin dadhabde malee. Lakkoofsaan jiru achi keessa. Har'allee harka lafa jalaatiin TPLF faana warri hojjetan miseensi isaanii jiru bar. Dhaabaa miti. Jara isaan kanadha kan uummanni Oromoo hordofee achi gala. Erga galaniin booda isaanuu garaa bal'atanii itti amananii Jaal Daawud Ibsaan umurii isaa qabsoo Oromoodhaaf fixe bar jedhanii dhaqanii Eertiraadhaa kadhatanii galiiti qabsaa'e karaa nagaatiin. Wajjin qabsoof dantaa uummata keenya wajjin eegsisa. Waliin jedhanii wala galanii dhufan walii galanii dhufan. Ergas gahaniin booda isa gaallakattisanii ittiin doorsisu isa galchan immoo karaa bahu dhorkanii maaloo godhuun sharrii walirratti hojjechuun tuffii uummata Oromoo irraan kan ka'e malee. Yeroo kanatti isinitti himuan anumti ishii yartuun kun ijaarrachuu nan danda'a gaangistar. Anumti ishii yartuun gabaabduun kun jaambuunis akka barbaade mandara keessatti. Carraa uummanni Oromoo magaala keessatti walii ijaaru kanaan nafxanyaan har'a meeshaa bitattee magaala magaalatti wal ijaartee Oromoo qalaa jirti. Ijoollee keenya lagatti ittisanii waraana ficcisiisuu, jidduutti uummata Oromoo fixuu kana dhaabsisuu dadhabani miti. Miti. Dantaa sabaa wanti jedhamu soba. Kasayyoon jedhe hin sobdi. Dantaa saba ofii dursuu yoo barbaadame kan garaa kee garaatti qabatte sababa kiyyaan uummanni Oromoo hin gaaga'amin, hin beela'in, hin du'in, qeerraan godaaniin jetteetu gad of cabsitee dhugaa kee qabattee walii abboomamta. Kan isaan wal tuffataniin uummanni keenya dhumaa jira. By the way, ji'a jaan booda waa lamatu jira. Dhugumatti personally ani naman filannoon haqaa hin jiraa hin jiruus hin jedhu ejjennoo sanarra hin jiru nama keessa kiyyatti. Korojoon hin hatamaa hin hatamu I am not sure. Sure miti. Kan qalbiin kiyya sodaattu qawweedhaan walitti yaa'uun isaan oolu uummanni kun. Yoo dhugumatti biyyattii kana keessatti Oromoon firan qabu jedheera yeroo baay'ee. Akka arjummaa isaatti akka garaa laafummaa isaatti firan qabu. Hunduu kan isa nyaachuuf hamuummatudha. Yoo karaa nagaa milkaa'uu baate warri kanaan dura nu nyaachuu mi'eeffatan kun, warri kanaan dura nu qoqqoodanii nurra bubbuluu baran kun, ammallee maanguddoonni aangoo gadhiisanii Maqaleetti galanii achi taa'anii waanuma wuskii dhugaa oolan qofa namatti fakkaataa? Warra waggaa 17 bara Dargii mormina jedhanii daggala ba'anii dhaaba meeqa gowwoomsanii dhufanii waggaa 27 aangoorra turan. Aangoorra gaafa turan waan saammatan sanaan hin ijaarratu bar waraana. Dhugumatti amma Oromoo waraana ijaarrateera. Ijoolleen keenya daggala jirtu amma. Dhugumatti. Humna Oromoo defend godhu qabu. Oromoon har'as ripheetuma lola. Sababa eenyuti kun? Sababuma tuffii uummata Oromoo irraa qabdu dhaabbilee Oromoo irraan kan ka'edha. Silaa Oromootu qawwee walii bitee magaala keessatti wal ijaaree ulaa ulaa ishii keessannaa ishiin baatu gaaddidduu ishii irra dhaabbachuu qaba ture. Maal godha gaa? Daggalatti ittisanii ittiin doorsisuu fi ittiin doorsisuu fi ittiin loluun gargarii bara. Kan keessa kiyya na gubuuf kan ittiin doorsisuu fi ittiin loluun gargar. Adaamaa keessatti waan ta'e argiteettati. Okay? Kanaaf akkuma Sayyoon jedhe gadi baanee piroofeeshinii keenya waa jechuun egaa yoo namni nuu himuu baatee waan callisneef ka sodaatti lakkaa'ee nu qeeqa ta'e inumaayyuu warra kaleessa hidhaa turree hidhaatti dhufee nu gaafachuu sodaatutu har'a bargoota. Warra harka nu qabachuu sodaatutu har'a abbaa mirgaatii bar. Innuu onnee horateeraa bar. Akkamitti onnee sana dhabna? Na amani Margaa. Na amani. Oromoon yoo nyaatame dhaabbilee Oromoon nyaachisa. Gaafan qalbii kiyyatti himu Lammaa fi Abiyyi wal dhaban gaafa jedhan lakki istiraateejii fi Hacaaluu malee kun dhugaa miti jedheetan ofitti hima. Ofitti himuufani. Maaliif jennaan waa'ee dhimma Oromoo irratti isaan wal mo'anii Abiyyi yoo Lammaadhaaf hin mo'amin, Lammaan Abiyyiif yoo hin mo'amin namni ganda malee dhalate hin jiru. Namni naannoo malee dhalate hin jiru. Namni balbala malee dhalate hin jiru. Namni gosa malee dhalate hin jiru. Oromoon gosatti galti. Oromoon gandatti galti, Oromoon naannootti galti. Gaaf sana gabaabaa wal dhoowwita gaama. Calqaba. Wallagga keessatti kan Oromoon du'e Oromoo harkatti. Amma jalduuf meettaa qaqqabeera. Trust me. Gaaf sana roorroo walirraa dhoowwuudhaaf hundu ishii gaangistara ijaarratte. Walitti nam'ita jechuudha. Dantaa Oromoodhaaf yaaduun kana nan dhabe. Intarviidhuma amma nu goote irraa ka'anii sayyoo irraa ka'e aboo namni Zarihuun Wadaajootti dubbatu hamilee qabuyyuu yeroo kanatti bar na dinqaa bar. Maaltu ta'e beektaa Ambootti? Warra dabballee wayyaanee taate OPDOn ergattu Amboo keessatti yoo ilmaan ishii baqattee waddeessatti yookaan ilfatatti galte abbaaf haadha reebsisaa bahetu har'a na baa'oo shaneeti jedhetu jaba baasaan ta'e. Gantuu siin jedhaa bar. Ijoollee waggaa 8 fi waggaa 10 qaallittii keessatti gubachaa baatetu har'a diina inni goota. Waan akkasii faa si qunnama. It's okay, rakkoo hin qabu inni. Inni rakkoo hin fidu. Daandii wal dhoowwuun kun bar salphaadha. Namni dantaa saba Oromoof yaadu garuu waan na ulfaatu tokko hojjeta. Wanti ulfaatu maali? Mu'amuu. Walii mu'amuu. Walii mo'amuu. Silaa uummata Oromoo kanatu isa kaanis dhiibee araat kiiloo galche, isa kaanis alaa galche. Fedhii uummata isaan araat kiilootti galchee fi isaan biyyatti deebise kana kuni jechuun maal seete beekta? Warri araat kiiloo galan kun yookaan warra jijjiirama kana keessatti viidiyoo keessaa baanee adda durummaadhaan qabsaa'an kun anaaf warra Taaddasaa Birruuti. Dirqama du'uun qaban isaan faarsuudhaaf. Lammaa Magarsaan ajjeefamuu qaba? Tplf ajjeesuu ni qabdi? Abiyyi Shimallis Taakkala Uumaa kan ajjeesuu ni qabdi? Nuti isaanii sirbinu isaan faarsuudhaaf. By the way ani yeroo artistoota Oromoo walitti qaban sana Lammaaf Abiyyi yaadattu taanaan kun ejjannoo kooti. Silaa jechuun qabsoo isaan gaggeessan sanatti sarpiraayiziin ta'e maaliif OPDO keessaa namni baheetuma Tigiree fuuldura TPLF fuuldura dhaabbatee sabbaa keetii jedha kan jedhu yaadeeyyuu hin beeku beekta. Baay'een ani bakka anti jechaa ture. Gadi bahee noo jedhe lamma. Har'uma gadi bahee lammaan otoo Oromoo gane yookaan gandatti gale namni kireediitii isaa dhoowwu hin jiru. Omaa fiduu hin dandeessu. Gootummaan ennaa sana raawwate dhaloota lama sadii afuritti ka'a. Jaalleewwan isaa dabalatee jechuudha. Sii galee? Silaa nama lubbuudhaan jiru faarsuun sodaadha malee hin jedheen. Silaa sinan faarsan jedhe. Nuti Waaqoo Guutuu faa Taaddasaa Birruu faa kan jennu waan gaarii yeroo lubbuudhaan jiran raawwatan sana hojjetan sana deebisanii hin balleessan waan ta'eef isaan faarsinaa. Lubbuudhaan jirtu taana nama lubbuudhaan jiru nan shakkan jedhe maaliif jennaan Waan boru ta'u hin beekamu. Argiteettaa miti ree Bahar Daaritti Dooktar Abiyyi kan akka taabotaatti ba'anii warra deemaa turan kanatu Dooktar Abiyyi akkas gochaa jira. Oromoo dabalatee jechuudha. Ammas dabalee naasa. Ani bar gaafan qubatti qabe Lammaa fi Abiyyi nurraa dhoowwaa yookaan qeerrottan iyya gaafan jedhe bar saree gurraacha natti qalani. Warra saree gurraacha natti qalee haa baheetu sanatu amma jara akka hin taane gochaa jira. Walumaa galatti wanti ulfaatu ebelu kana, ebelu sana, ebelu gantuudha, ebelu hattuudha, ebelu maaloodha, ebelu bitamtuudha waliin jechuu kana waggaa 50f hin baafne. Hin danda'amu malee isaanuu akkuma baay'ina keenyaatti yookaan akka jirru kanatti nu sodaatuuf malee silaa warra nu harkaa nyaatee dhuge kana ijaarre of jalatti akka ishiin dantaa Oromoodhaaf qabsooftu gochu. Inumaayyuu bara Oromoon du'uu iyyuu hin qabu ture bara. Guraageedhum kana, Amaaruma Oromoo keessatti guddatte kana, Tigireedhuma Oromoo keessatti guddatte kana waa'ee dhugaa Oromoo itti himtee amansiistee ati mana teessee bilbilaan akka ishiin daggalaa loltu Oromoodhaaf gochuu qabda malee margaan kun har'a warri siyaasa ooftu kun ispeeshaalii sirbituu kana ergachuu barbaadde beekta. Ergachuu barbaada. Yoo ati didde gantuudha. Barbaachisaa taanaan akkuma kunoo Kaardii moobaayilii suuqiidha sitti gurguranii Oromummaa kana faaqanii sirraa gatu beekta. Gurguratanii. Artistiin tokko irratti olola oofama taanaan didaadha jechuudhaan. Dhaabni kamiiyyuu. Inni biyya bulchus mee gaaf tokko yookaan si faana itti needheet nu faana jira bareedheet odeessa harka lafa jalaan inni biyya bulchu. Baala akka ishiin hin dubbanne waan hundumaa gooneerraa fi ishiin kana booda hin dubbattu minaamina jedhee taasaa harka lafa jalaan. Inni mormu immoo moo Hacaaluun sun abbee mana sitti kennanii konkolaataa sitti kennanii kana booda ishiin sirba dhaabdeetti. Inni immoo qabsaadha iddoo kanatti bakka inni itti ni godhate inni dheeratuuf dhedheeressa beekta. Inni biyya bulchus immoo kan olola kan undergroundii oofu Oromoo bakka of buusee of laala laala. Inni mormus immoo Oromoodhaaf qabsaa dhugaa Oromoodhaaf qabsaa. Jidduutti immoo Hacaaluun barbaadu yookaan Margaan barbaadu. Ammuma kana Margaan gaazuudhaan inni maqaa ishiitu Oromoodha malee miti ni dabar Oromoo miti siin jedha. Akka waan Oromoodhaaf yaadee Warra ajjeesee Oromoo keessa nama hir'ise wayyaa bar. Nama dhaabbiidhaan. Dooktar Abiyyi kana waan inni godhu jaalachuu dhiisuu dandeessa. Deeggaruu dhiisuu dandeessa mirga keeti. Suuraa Haayila Sillaaseef Mililik maa beeta mangistii keessa kaa'e na dabbaruu danda'a mirga kooti man. Itti namanne. Abiyyi Oromoo miti jechuun garuu Innoo an Oromoodha utuma jedhuu bar. An Oromoodha jedhee otoo himatu inni Oromoo miti yoo jetteeni lakkoofsa Oromoo miiliyoona 50 keessa nama tokko hir'iste jechuudha. Akkamitti ati Oromoof qabsaa'aa taatari? Nama kana lakki ati Oromoo taatee sirraan eegamu. Wanti kun bar nama dallansiisa. Maalirraa kaatee kana gooteettaan? Wanti sarraa eegamus ani bar jara kana kanan as kaa'e istiraateejiidhaaf ta'uu danda'a. Waan hin innis innis otoo sitti hin himin kana gochuu hin qabu. Ana otoo natti hin himin kana gochuu hin qabdu na dabbareera. Silaa sin abdadha. Maa kana goote mee natti himi. Waanuma na fayyadu natti himi. Jettee isa gaafattee yoo inni ignore si godhellee dhimma ati Oromummaa irraa fudhattuuf maali? Kanaaf keessattuu dhaabbileen Oromoo itti gaafatamummaa qabu. Oromoo qoqqooduu keessatti qooda olaanaa warri qabdu dhaaba Oromoo keessa warra hooggantoota. Ela abaa'oome dabballeen tokko too dhufee waa'ee akeekaaf kaayyoo adda bilisummaa Oromoo natti hin himiniin Ambo Jibaatinna Meeccaa fuulduratti sa'aatii 2 waraabame Televizhiiniin Itoophiyaa poolisinnaa piroogiraamii keessatti waraanni maaloo maaloo ta'ee leenjisee leenjisanii ba'an ijoollee bar ammana mana geggeenya. Abaa'oon otoo nu leenjisaa inni leenjiidhaaf nu fudhatu bar. Waggaa 16 waggaa 17 minaamina nurra hin jiru qaamni nafti. Achumatti nu guddifata malee qeetti. Televizhiinii Itoophiyaatiin olola ooftee karchallee amboo seennee gaashan gaajaa dhugnee baane. Okay? Eenyu tennaa sana nurratti qaxaqqaxaa ture eenyu karchallee keessatti Tigiree faana nu tumsiisee nu galchaa ture. Hin beekamu. Har'allee sanuma. Kanaaf abaa'oo kana beektaa maqaa abaa'ootiin nagaduu fi Maqaa ABOtiin hojii kashal ABO kana mee Nadhii Gammadaati itti dhabamee bar. Laggasaa Wagiiti itti du'ee bar. Laggasaa Wagiin ajjeefamee otoo waggaan guutii immoo ji'a 6 meeqa galaan. Bara maqaa Laggasaa Wagii kaasuun nama ajjeesisu sanatti kaasne irra bar. Itti amanneeti. Goota Oromoo ta'uu isaatti amanneeti. Kunoo dheengadda nu reebsisaa baateetu har'a maqaa ABOtiin itti keessa seenteetu Oromoo kana qoqqoodde beekta. Kanaaf maqaa maqaa OPDO kanaanis maqaa OPDO kanaanis an OPDO ODP something kanaanis warra uummata kana qoqqooddee qircaa godhachuu godhachuu barbaaddu kun uummata kanarraa dhaabbachuu qabdi. Tuffiirraa ka'a kun. Kanaaf dhibee guddaan kan jiru ormatti dabarsanii ammas carraa Oromoo kana kennan kun warra biyya bulchan, warra dhaaba mormituu hoogganan hundi isaanii Walii mo'amanii uummata kana luucceessuu qabu taanaan hin qabu malee, by the way, akkuma isaanuu jedhan, luucceessanis luucceessuu baatanis, qoqqoodanis qoqqooduu baatanis, hundumtuu gangster mataa ijaarrate.